waaqa abbaa ilma afuura qulqulluu waaqa tokkon ebila lama guyyaa kanatti namni biyya haliibaa kabajamoo abbaanni simoonni boqote waaqayyo kadhannaa isaa nuwaa fayyisu bara baraan ameen simoon tsoonee sa'a wuuzibaa labihira haliibaa reedii'ete zintuu tsaadiki basa'a mindaabe waa'atsebaa kaddan nafsee. Aame dawee erqaan Rakabaa Kammalaayii Eberhaanee Sidduulee lagas gelbeebaa Guyyaa kanatti fuulli isaa akka saree kan ta'e Qulqullichi Kiristooffiroosii wareegamummaadhaan boqote Qulqulluun kun nama biyya namoonni ishee nama nyaataniiti waraanaan isa booji'anii abbaan isaas harka duukaa bu'aa maatiyaasitti kan amanedha. Yeroo booji'anittis afaan isaanii hin beeku ture gara Waaqayyo Abbaa ulfinaatitti kadhatee afaan isaanii isaafi ibseefi akka isaanitti dubbate. Gosoota Kiristaanotaa warreen dararaniis ni ifate qondaaltichi raayyaa waraanaa hoogganu tokkos reebicha hamaa isa reebe. Qulqulluun Kristoaforosi. Qondaaltichaan ajajni gooftaa yesuus Kiristoos osoo na qabuu fi na oobsisiisu baattee. atii fi raayyaan waraanaa kee dharka jalaa hin baatanii turtanii jedheeni hanga ichis waa'ee isaa gara mootitti ergee waan isaarratti ta'e hunda itti hime mootichis gara isaa akka fidanii fi loltoota dhibba lama itti erge innis sodaa malee osoo duubatti hin jedhiin wajjin deeme. ulee harkatti qabatee ture yeroo kadhannaa irratti geggeessetti biqiltee daraara loltoonni sunis beela'anii waan nyaatan yeroo dhabanitti qulqulluun kiristooforosi kadhannaa godhe yoosi buddeenni isaa bira guutee isaan irraa hafe baay'ee tokko ajaa'ibsiifatanii abbaa ulfinaa gooftaa kee yesuus kiristoositti amanan gara ansoo deemanii harkaan gaba paapaasu abbaa paawuloositti cuuphaa kiristaanummaa cuuphaman yeroo mootichi fuulduraa. gaanittis mootiin daakiyus dorsiisuufi sossobuu jalqabe dabalees akka isa dogongorsiisaniifi cubbuun isa kuffisanii fi dubartoota ijjitoota mimmidhagoo ta'an lama gara isaatti erge inni garuu isaan gorse barsiises isaanis abbaa ulfinaa gooftaa keessuttisitti amananii dhiiga isaaniitiin ragaa ta'an akkasumas loltoonni dhibbilamaan sun mooticha. fuul-duratti abbaa ulfinaa gooftaa keessuuf kisoositti ni amanan maatii isaanis akka muran ajaje mootummaa Waaqayyootiis gonfoo wareegummaa fudhatan qulqulluun kiristooforosis mootiidhaan ati bultoo seexanaa kan taatee fi hojii isaas kan fudhattudha jedheeni isa ifate mootichis dheekkamee eelee sibiilaa guddaa keessa kaa'anii jalaan ibidda akka itti bobeessan ajaje isaanis raawwatan haa ta'u malee. ميت امني ايسان يادني توكل لي ارا يسرا كاننغي هنتوري فيا guutuun namoota barsiisuu eegale malee baay'ee raajeffatanii abbaa ulfinaa gooftaa keessummaa soositti amanaan qulqullichas baasuu fi gara eelee sibiilatti dhihaananii mootichi mormi isaanii seefiidhaan murame akka du'an ajaje isaanis gonfoo wareegamummaa ni fudhatanii sanaa booda mootichi dhagaa guddaa morma isaatti rarraasanii boollaa gadi fagootti akka darbatan ajaje yeroo darbatanittis ergamaan waaqayyoo fayyaa guutuun isa baasi. ደረሩን የሮ እሰ ኑፍ ሲሴትስ ሞርመ እሳ ሴፊ እዳን አከ ሙረኒ ፊ ሞትችኒ አጀጅ ቁልቁልችስ ሞቱማ ዋቀዮት ጎንፎ እንጅፈኖ አርገት ከደናፊ ኤብሳ በረበረኑ ወሊናተው አሚን ሰላም ለክርስቶፎሮስ ዘተ ጸዌዌ በጸብ በውስጥ ሃገሩ ዘአምነ በትምህርተ ማቲያስ ረዲ በህዬተ ቀጥሌ በእንተ እግዚ ወሰላም ለእለ ሞቱ ምስልሁ በስን ክልኤቲ አንስት ወአሚኣት ሰብ guyyaan kuni dabalataan guyyaa yaadannoo boqonnaan ilma qaayinaan malaali eeliiti malaali eel kuni waggaa dhibba tokkoo fi jaatamii shan jiraatee yaareediin dhalche yaareediin erga dhalchee booda waggaa dhibba torbaa fi soddoma jiraatee ijoollee dhiirotaa fi shamarranis dhalche barri jireenya malaali eessisi walumaa galatti waggaa dhibba saddeetii fi sagaltamii shan. innis eebila guyyaa lama gaafa dilbataa boqote iddoo kuusaa keessattis isa aw awwalan eebbi uumaa isaa nurra haa bulu barabaraan ameen.